ብትችል ደስተኛ መሆን ብትሞክር ደስ ይለኛል። ከዚህ በላይ ባትከፋ፣ ከዚህ በላይ ራስን ባትጎዳ ደስ ሩታና ይለኛል። አብርሽ ተፋቱ። ሁለታችሁንም በጣም አድርጌ አመሰግናችኋለሁ። መልካም ጊዜ ይሁንላችሁ። ጥሩ ነገር ይግጠማችሁ። ክፉ ነገር እንዲያገኛችሁ አልፈልግም። እወዳችኋለሁ። እናንተንም በጣም አድርጌ Dubbachuuf እወዳችኋለሁ። መልካም ጊዜ። Yeroo baay'ee Ruuttaa fi Abrish nan jaalladhan ture, ግን amma خلاص. Maaliif jennaan, yeroo hunda waa'uma bakka tidaarii hiikuu kana malee hin didan isaan. Ani immoo nama akkanaa beektanii, waan akkanaatirraa immoo waan barannu hin qabnu, waan barumsa nuuf ta'u miti. Kanaaf irraa fagaachuun jalqabe jechuudha Ruuttaa fi Abrish. Na baay'ee tokkoon isaan takkataataadha. Isaan hordofaa, jaalalli isaanii addi, fiqiriin isaanii liyyit kan jedhedha. እንደውም imimmaanumti kun eechaa dhufaaf diraamaa እሺ dura addaan baane jedhanii, addaan baanee oota akka turan piraankidha jedhanii, ishii jennee fudhanne, okay. Ammas immoo deebi'anii fiqir Abrish jalqabaa jaalladhee itti deebi'u malee jette, ishii. Amma immoo ጭራሽ ሩታን አብርሽን sin barbaadu ምን ማለት ነው? እንደዛ ነገር ኧረ ተው፣ ኧረ ተው ግን ኧረ fiqirumaan jiraadha uummata shuufiikum. Dhugaa dubbachuuf waan qalbii miti. Amma isaan yeroo baay'ee jechuudha waama addaan ba'uu kana malee hin didan, waama addaan ba'iinsaa kana haasa'u jechuudha. Yeroo baay'ee waan nama dhiphisuudha kun. Ijoolleen bakka dhugaa dubbachuuf akka maalitti isaan jaalatan, nama kuma meeqatu isaan hordofaa ture. Jaalala isaanii karraan kan ka'an tisheertii hojjisiifachaa turan argitan ta'e, tisheertii uffata akkanatti ofirratti hojjisiisaa turan jechuudha. Amma kuni addaan baane sun maal taane, baqa waa'uma akkanaa malee miidiyaa kanarraa uumaan argine. Ayimiin jennaan Burukiin addaan baane, Fiifii jennaan Fiqiriin addaan baane, Daanii jennaan, ወይኔ ወይኔ ወይኔ። Namoonni isaan hordoftan garuu sammuun keessan dhugaa dubbachuu ana mataan dhukkubnaan nan dhiise sin jedha. Aansanii jechuun laaluma nan dhiise, እንደውም በቃ ጭራሽ man dhiise. Maaliif jennaan, dhugaa fakkaata kan dhugaa isinitti fakkaate, baqa sammuu namni maalirra jaalalli akkanaa akkanatti wal jaalatan kun, namni akkanatti jaalalli yeroo jalqabaaf jaalalli mi'aa akka wayitti isaan irraa nuyi akkas ta'uu qabna jennee keessa keenyatti yaadaa turre fashalaa'ee. Yeroo tokko tokko miidiyaan kun warroonni diraamaa hojjetan sun imimmaanuma kana eessumaa fidu, eessumaa fidu. Lamanኛው ግን imimmaan gaafa boochee gaarummaa qaba jedhan isinii galee, gaarummaa qaba. ግን isaan waan akkanaa kun, diraamaan isaanii kun yoo dhugaa ta'e, yoo boodatti waan yoo dhugaatti isinii jijjiiru, namoota meeqa meeqa dhugaa dubbachuu fi waan filter hin taane tokko hin godhatu. Amma filteriin TikTok irraa baay'ee jira miti fuula isaaniitii irratti. Amma namtichi tokko, namicha sana argitanuu ta'e, jinniin ta'a jedheetu qaama isaa kana akka jinnii godhe mummuree jechuudha. Yeroo baay'ee nan laale. Akkas godhatee, niqqisaata godhatee, maal godhatee, waan kanarraa hubadhaa. Dhugaa dubbachuu warreen amma fakkeenyaaf anis akka isaanii kanatti hojjechuun qaba jettanii warri miidiyaa kanarra waan qarshii barbaadaaf yookiin immoo like barbaadaaf wanta hin taane ammoo abadan hin hojjetin dhugaa dubbachuuf. Amma namtichi sun maal ta'e seetan? Baqa seexanan ta'a jedhee akka seexanaa san ta'e jechuudha. Akka seexanaa san qaama isaa kana akka jinnii san godhe, qaama isaa muluu uratee maal jedhe, booddee akkas baqa isa amma fixee namattan deebi'a jedhee yoo deebi'u muulu inni deebi'u. Deebi'u akkasumatti hafee jechuudha. Akkuma inni godhate sanitti waan akkasumatti isa hambisee amma kinoo bo'aatii jira. Dhugaa dubbachuuf TikTokii qaba. Follow miliyoona meeqa qaba. Jinnii san akka jinnii san ta'a jedhee qaama isaa muluu isaan booda akkasumatti hafee waa tokkichi waa takkitti irree irraa jijjiiramuu fidee. Kanaaf amma uu jedheet iyyee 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 bu'aa jira siin jedha. Dhugaa dubbachuu waan gaarii amma maaliifin waan gaarii haa hojjennu yeroo tokko tokko waan kanallee ilaaluun amma fakkeenyaaf ani booda waan akkana kan hojjedheen nan dhiisa fuulduratti gaafan jedha akkasuma toonaaf yoo tidaariin kiyya sama warreen akkana godhanii walii galanii booda tarii dhugaa dubbachuu fi namni amma walii walii galee dhiisa too yeroo jaalalli jiru sanuyyuu prankiin kun addumaan nama fayyadacha malee tidaariin nam isaan kun amma tidaari waliif hin ta'anii jechuudha. Dhugaa dubbachuuf isinii galee kana maal jechuu barbaadetanii yeruma hunda gadda yeruma hunda gammachuun hin jiru hoo ishi sargi jennaan eegne dadhabne cidha ani dhugaa dubbachuuf boru guyyaa lakkaa'aaf hin ta'u. ግን amma baqa cirraash nan dhiise isaan malaalu jechuudha. Waa baay'ee tokko waa baay'ee xiinxalee ilaalee Ruuttaa fi Abrish xiinxalee ilaalee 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 dadhabnaanan isaan biraa kute jechuudha. Diraamaa isaanii ilaaluu dhiise. Maaliif anis booda waan gadheen baradhaa miti jedheen waan gadhee dhugaa dubbachuuf amma laal beektanii dura waan gaggaarii hojjetaa dhufan isinii galee. Baqa amma follow fi likeiin isaanii cammaru waan badaa hojjechuutti jalqabanii jechuudha. Isinii galee booddee dhuma kee waan isiifaa bareechu waan gaarii hojjedhu amma jirtutti addunyaa tanarratti qarshiidhaaf jedhee muul waan hin taane hin dalagoon. Followdhaaf jedhee namoota meeqa meeqatu qaama isaanii qullaa ba'ee miidiyaa irratti of agarsiisaa jira. Followdhaaf jedhee qarshii argachuuf jedheen qaama kiyya kana waraabee uummata miliyoona meeqatti agarsiisuun qaba hin qabu. Muul badu baddi malee baddu baddi malee saree ijaan dhiqanii jiran. Kanaafuu gaa dubbachuuf oduman uumaa qabaachuu yoo baadhee waan akkana kana rabbuyyuu dhiifanaa godhu waan kanaa yoo dubbadhe waan akkana kana hoosaa akkanaa kana hin hojjedhu. Muul nama biratti irree hin tuffatamta waan irree namni irree homaa miti waaqa biratti akka hoosaa wayiitti ilaallamtaa jechuudha. Amma jireenya addunyaa xiqqoo tanarra jiraatte boru jiraatte yoo hin beekne tanaaf waan gaarii hojjedhu waan uummanni jaalatu waan namni siin ittiin si eebbisu hojjettee darbuu qabda. Kuni gorsa kiyya dhaggeeffadha. Zimbiloo miti kanan olii jechaa jiru. Dhugaa dubbachuun waan an argeef baqa waan mee isiniyyuu ilaalaa ilaalaa. Yeroo ilaaltan kanatti tarii isinitti toluu danda'a. Garuu immoo keessi keessan gisee isaan akkasitti bu'anii baqa amma fakkeenyaaf si'ii keessi baqa sin wajjin hin jiraadha jettee garaan nama bada. Dhugaa dubbachuuf ani baay'een isaan jaalladha. Keessi dhugaa natti fakkaatee baqa keessi kiyya nan danda'u jechuudha. Hin bo'usi namni bo'u hin jaalladhu ani beektanii. Anillee akkasumatti bo'ee mataa koof dhukkubsa leesh. Kanaaf inuman dhiise har'aan kinoo itti deebi'e jechuudha. Ji'a torba meeqa muluu dhiisee jechuudha waanuma isaanii kan qoyaa nyaata ragagga'u diraamaan kun isaanii haa darbu jedhee ammayyuu maaltu itti na deebisee akka tasaa argeen ilaaleen waan kun akkamittiin dhiifamu jecha jedhu tokko. Anaa kana isinis immoo maal jettu mee waa'ee Ruuttaa fi Abrish kun baay'ee mata kana dhibee jiran. Innaa yooma gammadanii yooma piraankii bareedaa hojjetanii yooma akka haadha manaatii fi abbaa manaa ta'anii wajjin jiraatanii isaan argina. Namni mee akka kiyyaa Ruuttaa fi Abrish mana tokkotti arguu barbaadu cidha isaanii arguu barbaadu namni akka kiyyaa awwaa jiru ni jirtu. Dhuguma dubbachuuf hin beeku isaan immoo miidiyaa kanarratti argee baay'ee tokkoon isaan jaalladha. Baay'ee baqa guddina isaaniitillee tattaafina haala tattaafina isaaniitillee yoon argu baay'ee tokko natti tolu jechuudha. Garuu immoo beeksisanii yeroo tokko tokko na amma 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 ga'ee isaan na jibbisiisan moolu na jibbisiisan waan hin taane waan hojjetaa jiraniif jechuudha. Cidha isaanii inda'uun baqa cidha bareedaa sargii bareedaa godhatanii hin argine jedheen baqa inda'uun baqa guyyaan lakkaa'aa ture jechuudha. Amma waan argu isaan kabiraa Prankichi darbe, diraamichi darbe, kanan biraatuma qaxxalamaa qaxxalamaa, waa'uma jibbaa, waa'uma boo'ichaa, waa'uma addaan ba'uu kana odeechuu. Kanaaf bakka anillee tasfaa kuteetan isaan laalus dhiise, kun prankidha yookiin immoo zimbiloo hin taphatu laata jedheen nan dhiise jechuudha. Namoonni akka kiyyaa abdii kutattanoo isaan irraa jirtanii. Dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko na aarsanii kan dhiise jechuudhaan bakka booddee nan dhiise. Kana jiraachuu dandeessu. Namoonni akka kiyyaatti abdii irraa kutattan jechuudha. Inni lamaan nyaata turtii gaarii.